والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخوة الإسلام، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة، وأحيي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إيه أمتك هنا أمة إسلاما، إيه هندمت كيسنو، سلام عليكم بما صبرتم ونعم عقبى الدار. سلامة جنة، سلامة والروابيكو، سلامة ربي سبحانه وتعالى samii torban irraa nuuf kenne eega waliin jennee booda, salaamata jaalalaa, salaamata tokkummaa, salaamata garteetiin warra jannataa eega jennee booda, ummata islaam, kanatti aansinee Rabbii kenna faarfannaa, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Waa hunda keessattuu galanni kan Rabbiiti. Fayyaa nuuf kennee, uumaa nu bareechee, waa ilma namaatii kennuun barbaachisu nuuf kennee, ijaaf gurra nuuf kennee, nagayaan biyyaa nu baasee, nagayaan biyya ormaa keessa nu jiraachisuun haazaa min fadlillah. Garuu jiruun duniyaa tun isin akima akillee haa taatu. Duraanuma garteetiniin nabiin alayhi salaatu wassalaami jiruu duniyaallee waan isin taate nuuf himan. Amshiraa obboleettiiti, addunyaa daaruun nafaati. Jiruun duniyaa tuni jiruu dhumtuudha. Namni tokkolleen isirratti waa hin waaru. Osoo gartee ilmi namaa jiruu duniyaa tanarratti gartee boqonnaa ka argatu taate, nabii kenna boqonnaa argata. Osoo garteetiniin jiruu duniyaa tanarratti ilmi namaa ka waaru taate, nabii kennaatu duniyaa tanarratti waara. Bareedaa ilma namaa, leenca garteetiniin amina deetti, doktora addunyaa tanaa. Isaanuu gartee jiruu duniyaa tana keessa takkaa garteetiniin bal'oo hin arganne rakkoo malee, takkaa gammachuu hin arganne hiraara malee. Garuu nabiin alayhi salaatu wassalaam takkaa garteetiniin akka ammaan tana naafi ati uffannee, dibannee, dhiqannee, bashannannee, jiruu bareedduu, jireenya bareedaa, mana bareedaa keessa gallee, nyaata bareedaa nyaannee, uffannee boonnu kanattu kanan agarre. Kana garteetiniin Rabbiin numaaf laaffise, alhamdulillah jedhe. Maaliif? Nabiin alayhi salaatu wassalaam gaafa duniyaa tanarraa deemu man isaa keessa gartee wanni takka hin jirtu, timiraa fi bishaan yoo taate malee. Kamaa qaala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ani garteetiniin gurraachoo lamaan dhiisee biraa deeme. Way kana qofa, nabiin alayhi salaatu wassalaam takkaa mana gartee mana bareedaa keessa hin galle. Jiruu duniyaatii beeke. Kun hundinuu alaa kulli haal alhamdulillah jechuun nu barbaachisa. Naafi ati mana bal'aa arganne, kanuuf ijaarsa qabu arganne, kanuuf maatii qabu arganne, kana bira tarree kanuuf maatii keessummoota kenna, aanaa aalii kenna, maatii hunda arganne, alhamdulillah. Maaliif? Nabiin alayhi salaatu wassalaam yeroo tufiitiifuu salaatan, yeroo garteetiniin Aishaa manni baay'ee baay'ee itti rakkisaa jechuudha. Obboleeyyan kiyya islaama, salaatuudhaaf isaan mijatu manni isaanii isaan hin fuudhu, hin rakkatan, hin dhiphatan. Yeroo sujuudan Aishaan akka itti ciiftu hin qabdu isaan bira. Sujuudni isaan sujuudan miila Aishaan miila isaanii tuqaa, isilleen jalaa ol deeffachaa rakkachaa kana dabarsanii. Kuni jiruu duniyaati. Akkasii obboleeyyan kiyya islaamaa, hundi keessanuu warri rakkate rakkoo Rabbi isin haa baasu. Hajaa teessan Rabbi hajaa bareedduu san hunda Rabbi isiniif haa guutu. Kan iyyate niyyaa Rabbi haa baasu. Rakkate rakkoo Rabbi nu haa baasu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. إيه obboleeyyan kiyya ka islaamaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yeroo quraan isaa kabajamaa fi jaalatamaa keessa dubbatu, ud'uunii astajib lakum. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Yaa gabrootan koo, yaa gabarran koo, na kadhaa, naatu isiniif qeebala. Natti gorwaadhaa, naatu isiniif owwaata. Na kadhadhaa, naatu isiniif qeebala. Rabbiin akkana jedha. Garuu immoo numatu yaammachuun, isa kadhachuun, isa warwaachuun nutti ulfaata. Rabbiin osoo nuti kadhanne waan takkallee nutti ulfeessu, wanni takkallee isatti hin jabaattu. Kanaaf obboleettii tiyya, obboleessa kiyya, ati tarakkatte, ati karakkate, Rabbi rakkoo si haa baasu. Bismillaahi, yaada muraada kan kee Rabbi siif haa guutu. Rakkoo ati keessa jirtu Rabbiin ni beeka, nuti hin beeynu. Rabbi naa kadhaa jettee ati kana deeffatte, Rabbiin gartee isa duraan afaan dhabde afaan itti siif haa godhu. Ta furmaata dhabde furmaata Rabbi itti siif haa godhu. Obboleettii teenna, lafaatii tiyya waan amata 4 madaamiin na dhoorgatti. Ta amata 3 illee akkasuma jirti. Ta baattii 5 illee, ta amata 5 illee akkasuma jirti, beeki. Bismillah, Rabbiin ni dandaya, ni dhagaya, ni argas, ni beekas. Rabbiin alaa kulli shay'in qadiir. Wallahi akan kee Rabbi siif haa baasu. Obboleettii tiyya, waan ji'a, waan amata 4 dhiisiiti, wanni ji'a 4tu yookaan baatii 4tu waan isin nama gootu jiruu duniyaa mallaqa duniyaa lafaatii teeti hurqitee, gaafa si dhukkubu itti rakkattee, mataan si dhubu mataa hidhattee, duyda kan kee hidhattee gajjettee dalayte. Ka gaaf san gachiisuun hin jirre, ka gaaf sana dhukkubee mataa lafa kaayan hin jirre, hammaama keessa gartee siniin kasi dhukkubu seentee dalayte. Kan hunda gaafa mi'eessi dhorgatan, gaafa si hundayyuu siin jedhan, ati dandeettee hin fudhattu. Mee furmaanni maali? Bismillah, yaa Rabbi furmaata nu fidiif. Obboleettii teenya tana yaa Rabbi furmaata fidiif. Isima san gartee madaama san yaa Rabbi garaa laaffisiif. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعلني وزيرا من أهلي يا رب العالمين. اللهم يسر كل الأمر ولا تؤثر علينا يا رب العالمين. Yaa Rabbii, gaafa rakkoo rakkoo keessaa nama baaftu nu birmadhuuf haxisii tana yaa Rabbi nu galchiif. Wallahi akkuma isiin barbaadutti yaa Rabbi osoo hin tursiisin ammumatti galchiif. Boruu miti, har'umatti, boodaa miti, ammumatti bismillah yaa Rabbi galchiif. Akkasuma garteetti obboleettii ta'e takka illeen quraana najjabaata. Numaan qaraa yeroo takka naa hin galu jetti. Bismillah, yaa Rabbi haa laaffisu. Isiin hangafee warri quraana dhibu hundaayyuu Rabbi isinii haa laaffisu. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر، كما قال تعالى سبحانه وتعالى. ربنا كين أكن حال كوني على العرش. قرآن يكون ilma namaa nuti qur'aana kana laafifne ilma namaa kanaaf uumne. Ilmi namaatu qur'aana dhiba malee qur'aanni gartee ilma namaa hin dhibu. Kanaaf warra qur'aanni isiin hangafee itti jabaatu hundaayyuu bismillaahi Rabbi haa laaffisu. Qur'aanaa fi arraba isii Rabbi waliif haa galchu. Akkasuma qur'aanaa fi garteetiniin isii Rabbi walitti haa urgeessu. Obboleeyyan keenya ka qur'aana qara'uun jibbisiisu, ka qur'aana qara'uun itti jabaatu, ka qur'aana qara'uun isii dabbaru, ka qur'aana qara'uun garteetiin isii hifachiisu, bismillah yaa Rabbi itti nu urgeessi. Isaan qur'aana Rabbi walitti haa urgeessu. Akkasuma garteetiniin obboleettiin teenya takka illeen haadhaaf abbaa kiyyas obboleessas hin qabu. Akka Rabbii warra jannataa naaf godhu jetti. Sanillee wallaa warra jannataa Rabbi haa kennuufi. Maaliif obboleeyyan kiyya islaamaa dhaabballee yaadachuun Bakka kanatti baay'ee baay'ee tokko gaariidha. Hedduu garteetiniin waan achillee isaan fayyadaati. Waan sillee faayidaa qaba. Nabiin alayhi salaatu wassalaami إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا الثلاثة jedhanii sadeen san keessaa garteetiniin وذكر منه ولد صالح يدعو له ilmoo gaarii ta haadhaaf abbaa kadhattuu jedhan. Dalagaan ilma namaatu hundinuu ni citti yoo nama waa sadi qabaatu taate malee. Suni maali jennaan tanuma dubbanna ilmoo gaarii qabaachuudha. Masala haadha abbaa yoo ilmoo gaarii qabaatanii jiruu duniyaa tanarraa deeman yoo achitti illee rakkoo keessa jiraatan sababbii ilmoon isaanii sun quraana qara'uudhaatiin sadaqachuudhaatiin salaata salaatuun du'aa isaanii godhuuta sababbii saniif rabbiin subhaanahu wa ta'ala gara gartee furmaataatti isaan siiqsaa. Akkasii insha Allah warra jannataa rabbi nu haa taasisu. Hunda haadha abbaa kennatu warra jannataa rabbi nu haa taasisu. Ka jiran immoo jiruu ibaadaa gala shahaadaa addunyaa mallaqa akiraa jannata rabbi haa kennuufi ibaadaa rabbi haa laaffisuufi fayyaa rabbi haa kennuu bakka isaan jiranitti akkasii insha Allah isin hunda keessanuu barattoota kenna. Urjiiwwan kenna yaada muraata keessan rabbi isiniif haa guutu akka isin barbaadan rabbi isiniif haa ta'u. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أي أم بلال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله baga ربي صلاتي المسلمين على سيدي الحمد لله فاروق ربيتي أستاذ أنا obboleessa kennoo wallaahi dhukkubaa biyya raadiyoo kana dhufee kan dhukkubamee qaqqabaa du'aa godhaa fi anas yaadaa muraada جزاك الله خيرا. Ayyee akkas egaa obboleessi kiyya dhukkubeetti obboleessi egaa obboleessi obboleessa keenya muslim muslimi akkasii bismillah rabbi nu haa fayyisu. Wallahi fayyaa bareedduu rabbi haa kennuufi fayyaa qulqullii fayyaa dhukkubbiin duuba hin jirre fayyaa hidaar duuba hin jirre fayyaa inni itti gammadu ka isiin itti gammadu anulleen itti gammannu bismillah rabbi haa kennuuf. Akkasuma garteetiniin isiin hangafee isaan hangafee obboleeyyan keenya ka dhukkubsatu meeqaaf meeqa ka ani beeku ka ati beektu wallahi osoo garteetin ilma namaa kana ka fayyaa hin qabne ka ija hin qabne ka miila hin qabne harka hin qabne osoo laalle obboleeyyan waan jedhu akka garteetin hin gaaf dura ija aliyyi nabiin kadhataniifi akkasi qeebalamte gaafsaniif takka isaan hin dhukkubne jedha. Bismillah ija akkasii fayyaa akkasii rabbi haa kennuufi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من شر يا رب العالمين من شر ما كل عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. رب أنزل لي منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. Akkasii obboleeyyan kiyya islaamaa hunda gartee gaa namni as keessa jiru kun hundi haajama hundi rakkachaa rakkoo keessa jira hunduu yaadaa muraata qabaa beeku osoo ilma namaa kan hundaa ol baasanii mee ati maal yaadda Mee ati maal himatta? Mee ati maali yaadni osoo jedhaniini hedduun ilma namaa waan himatu hin dhabuu beeki. Akkasi Rabbiin ni beeka, ni dandaya. Tokko tokko yoo laaltee yaada muraada kenna nuuf guute, Rabbii wanni takka irraa hin irrattu. Bismillah, Rabbi isiniif haa guutu. Anumaaf Rabbi isiniin haa jedhu. Yaada keessan ka yaadaa jirtu hunda Rabbi yaaduu keessan isiniif haa guutu. Bakka isin niyyattanii olitti Rabbi isiniif haa guutu. Isinummaan niyyaa keessan tolfadha. Isinummaan garteetiin kaayoo keessan bareeffadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala bakka isin niyyattan kaayoo keessan hin galmaa'u. Insha Allah, dheebottu maal jettime? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ. Sagaleen hin jiru isin dheebottu, sagaleen hin dhagahamu. Amma nagaa. Ee, amma dhagahama. Ani wallahi akkasuma qabaateen kana sana himantu du'aa cimsaatti naa godhaa, akka Rabbiin qalbii kiyya deemanaa galfachiisu isin jedhu. Jira kanuma kan koo akka Rabbiin quraana kana diinaa jechuun isin jedhu ustaazii, jazaakumullahu khairan. Ayya. Sagaleen isin baay'ee natti hin dhagahamu. Yaada muraati isii Rabbi haa guutuu fi waan isin dubbattu hunda ammatti Rabbi haa guutuu fi yaada muraati isii Rabbi haa guutuu fi waan isin dubbatte ka isin hin dubbatte hunda Rabbiin haa guutuu fi akkasuma haajama keenya hunda Rabbi hajaa nuuf haa baasu. Fayya dhabaa keenya hundaayyuu Rabbi nuuf haa fayyisu. Ummata miskiin, ummata islaamaa ka bakka sanii rakkachaa jiru, ka hiraaraa jiru san hunda Rabbiin gartee nuuf haa tumsu. Osumaa nasrii, osumaa lubbuun jiru nasrii gartee Rabbi nuuf haa fidu. Takkaa islaaminaan buluu qooda keenya Rabbi nuuf haa godhu. Akkasii insha Allah, obboleeyyan kiyya islaama. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا رب العالمين. اللهم فرج هم المهمومين ونفسا كرب المكرومين واقض دين عن المدينين يا رب العالمين. Obboleeyyan islaamaa, akkasi insha Allah. Obboleettiin teenya takka illee na dhukkubaa. Akkasi insha Allah, mana madaamii keessatti na dhukkubaa jira, baay'ee rakkachaa jira jetti. Wallaahi fayyaa Rabbi haa kennuuf. Hunda keessanuu ka mana madaamii keessa rakkachaa jiru, ka mana madaamii keessa dhukkubsachaa jiru, bismillaahi, Rabbiin nu haa fayyisu. Obboleettii teenya, fayyaa tantee Rabbi siif haa deebisu. Fayyaa tantee akka gaafa dura fayyaa bareedduu, fayyaa qulqullii, fayyaa gartee tiriin akka ati waan kaatee dalagattu, ka namni hundinuu si jaalatu, ka gartee atufitti atuuf jaalattu, ka gartee hiriyoonni kee si jaalatu, ka gartee madaamin tee si jaalattu, fayyaa akkasii sanitti Rabbi siif haa deebisu. Obboleettii tiyyaa, gaafa ati fayyaa hin qabne nam hunda si jibbaa beeki. Nama dhiisii, mataan keetuu of si jibba gaafa fayyaa dhabde. Gaafa si dhukkubu, keessattuu mana madaamii keessatti dhukkubsachuu jechuun Musiibaa guddoo obboleeyyan kiyya islaama. Gaaf sammee gartee yoo ati ciifte, gaaf ati dhukkubsatte, isiin gartee si dhukkubaa ciisi siin hin jettu. Bakka hafuura fudhu siin hin jettu. Ka'ii dalagii malee. Gaafa gartee wayyaa qabdu mataa kee hidhatte, garaa kee hidhatte dalayta. Gaafa san hunda si dabarte dhiiroo akkam akkam. Jarri dantaa siif qabaa. Bismillah, wallahi rabbi nu haa fayyisu. Ammumatti rabbi irraa nu haa fuudhu. Akkasi insha Allah kanumaan hangafe isin hunda keessanuu bismillah gartee wallahi waan isin barbaaddan rabbi isiniif haa kennu. Isillee rabbi nuuf haa fayyisu. Ka dubbate kan dubbatin yaada muraada rabbi nu haa guutu. Waan isin barbaaddan rabbi isiniif haa kennu. Yaada muraada keessa rabbi isiniif haa guutu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Akkasi insha Allah nama gartee dubbate kan hundaafuu du'aa godhaaf obboleeyyan kiyya islaama. Ilmi namaa gartee rakkatu malee ol baasee hin dubbatu. Itti jabaattu malee ol baasee hin dubbatu. Keessaa ka dhukkubu kun akkasuma gartee lafaatii haqisaa dhabu kun baay'ee baay'ee namatti dhagayama. Ati osoo gartee si taate akkam, osoo na taate akkam jedha. Osoo na taate madaamin teetun dhiiroo akkam na gooti. Anoo gartee osoo dhukkube na dhukkube dhiiroo akkam ta'a mana madaamii kana keessatti jedhiiti ofirra dhaabiyyaati. Lubbuun akkuma danteetii sani. Fayyaan akkuma danteetii sani abbaa kiyya. Kanaaf osoo mana madaamii keessa jirtan rabbi isin dhukkubsin jedhete. Keessattuu dhukkubbii mana madaamii atti. Ka gaafa garteetiin bakka biroo jirtus na dhukkubu jettu dhukkubbii sii beeka. Ciisi siin jedha. Wallahi mana madaamii keessatti bismillah rabbi isin dhukkubsini. San irratti gartee fayyaa rabbi isiniif haa kennu. Dhukkuba waan jedhu hundaa yoo rabbi nurraa haa qabu. Balaa akka malee, dhukkuba akka malee, dhibee akka malee, waan nu hin taane, waan qalbii nu cabsa, waan nu hiraarsa, waan nu rakkisa, waan nu yaachisa. Bismillah rabbi nurraa haa qabu. Wallahi aduu har'aan tanaantiin booda rakkinna waan jedhamu, dhukkuba waan jedhamu, waldhabbii fi hiraar waan jedhama bismillah rabbi nurraa haa qabu. Har'aan booda hulaa gartee rakkoodha rabbi nurraa haa cufu. Hulaa waa dhabaa, hulaa wal dhabaa, hulaa akka dhabaa bismillah rabbi nurraa haa cufu. Hulaa khayriidhaa, hulaa milkiidhaa, hulaa barakaa, hulaa jaalalaaf tokkummaadhaa, ka rizqii, ka ilmii bismillah rabbi nuuf haa banu. Madda gartee madda rizqiidhaa, madda ilmiidhaa, madda dhuma hin qabne bismillah gartee rabbi akkas nuuf haa godhu. Har'aan booda gartee rakkinni kan kee bal'ootti rabbi siif haa jijjiiru. Fayyadama kan kee har'aan booda fayyatti rabbi siif haa jijjiiru. Wallaala kee beekumsatti rabbi siif haa jijjiiru. Hiraar kan kee gammachuutti rabbi siif haa jijjiiru. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك بإني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Akkasii insha Allah obboleeyyan kiyya islaamaa, jabaadhaa. Warri garteetiin sagalee qabdanillee baay'ee sagalee hin dhagahamu waan ta'eef asirratti hin baay'ee sagalee dhageeffatuu hin danda'amu. Dhiifama insha Allah ka dubbate hundaayyuu, kan nuti dubbanne, kan nuti hin dubbatin, kan jennu, kan hin jedhin hundaa yaada muraada keessa rabbi isiniif haa guutu. Qur'aan itti jabaatullee Qur'aan rabbi haa laaffisuu fi arraba keessanii Qur'aan rabbi walii haa galchu. Akkasii insha Allah afwanii isiniin jenna. وآخر دعوتي وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ربي isinirraa haa jaalatu ustaaza. بارك الله فيكم. Ayyuu ustaazonni gara galaa jirtan onnee bahaa isin jedha. Ustaaza yoo fursaa qabaattan aga ustaazonni dhufanii osoo itti nu kuftanii illee carraa lammaffaa hin feene jechaadha. بارك الله فيكم. Ustaaz Abdulkariim lakkoofsa sadiir yoo isin mijjate banadha. بارك الله فيكم. Aya. Warri hin barantan ustaazonni yeroollee walii kennuun barbaachisaadha inni sanumaafi. Akkasii obboleeyyan kiyya ka islaamaa eega kanarraa irraa baane booda ummata islaamaa. Ayya doktor. Hayyee ustaaza, isinummaan itti nuuf fufa jecha. Awwalan haadha bakka tanaan walitti nu qabde, haati Madiinaallee ganda akiraa jedhanii isaanillee makfiraa nu kadhatanii, anallee abbaa kiyya osoo isaan argu godhu, osoo abbaa kiyyaa kana godha, osoo kana godha jedhu, Rabbii wal jala nu dabarsee ganda akiraa na jalaa fudhate. Isaanillee makfiraa nu kadhatanii, akkasuma warra ganda akiraa jiru guutu, ka haati isaa ganda akiraa jirtu, ka abbaan ganda akiraa jiru guutuu, warra ganda akiraa jiru qaqqabaa du'aa inuu godhaa fi gaafa Rabbi nama milkeessuun beekanii ta'aniiti amanaa isin bira kahanne Rabbi nu gahaa isinin jenna. Barakallahu fiikum ustaaz. Hayyee, amshiraa, insha Allah sabrii Rabbi nu haa kennu. Abbootii keenya ka gara fuula Rabbii deeman hunda warra jannataa Rabbi nuuf haa godhu. Sabrii guddoo Rabbi isiniif haa kennu. Walumaanuu obsa Rabbi nuuf haa kennu. Haadhaaf abbaa achi hin qabne ilmi namaa tokkolleen hin jiru. Kana bira dabrii ka achi hin qabaatin obboleessa obboleettii achi jira, yookaan eessuma yookaan haboo yookaan adaala achi jira, yookiin gartee aanama isaatu achi jira. Kan nama achi hin qabne tokko ilmi namaa hin jiru, obboleeyyan kiyya kan islaama. Kanaaf alhamdulillahi rabbil aalamiin, hundumaa Rabbiitu nu godhe. Warri itti qophaa'eetumaan dhaqu Rabbi nu haa taasisu. Nuti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu hime: kullu nafsin zaa'iqatul mawti wa innamaa tuwaffawna ujurakum. وفي آية أخرى: إنك ميت وإنهم ميتون. Kun jecha Rabbiiti. Yaa Muhammadoo, atis ni duuta, ilmi namaa hundinuu, hordoftoonni kan kee, warroonni si jala jiran kanaadha dhumuudhaa taa'an, atillee ni duuta waantu jedhe. Kuni garteetiniin dalagaa Rabbii kennaati. Yoo durallee isumaatu nuuf uume, ammallee isumaatu nu fudhate. Akkasiin warra jannataa Rabbi nuuf haa godhu. Qabrii isaanii rawdatun min riyaadil janna Rabbi nuuf haa godhu, obboleeyyan kiyya ka islaamaa. Akkasuma garteetiniin abbaa isaanii, haadha isaanii, ka dubbate kan dubbatin, qabrii isaanii rawdatun min riyaadil janna Rabbi nuuf haa godhu. Qabrii isaanii Rabbi irraa nuuf haa bal'isu. Dukkana qabriidhaa Rabbi irraa nuuf haa ibsu. Rakkoo qabriidhaa, cinqaa qabriidhaa, hiraar qabriidhaa Rabbi irraa nuuf haa qabu. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, ganti aakiraa kun ganda dhaqan deebi'uun hin jirre, imaltuu ilmi namaa dhaqee galuun hin jirre, imaltuu bidiruu gubbaa yookaan gartee duniyaa tana gubbaadha yoo imalte ni galta, garuu immoo imala ganda aakiraa dhaynaan galuun hin jirtu. Imala dhaqan tanaaf qophaa'uudhaatu nurra jira. Maaliif? Imala duniyaa tana ittee galtu tanaafuu qophooftee, guyyaa itti qabattee, beellammattee, akkasii itti kurfooftee, qopheeffattee qophiin dhayxa. Kanaaf obboleeyyan kiyya ka islaamaa, itti qophaa'uun nu barbaachisa. Isiin tun immoo qaaxaroon jirti. Laa yasta'khiruuna sa'atan walaa yastaqdimuun, ilaa ajalin qariib ilaa wa ilaa ajalin musamma. Qaaxaroo maqaa dhamtoo taate, qaaxaroo dhiyoo taateen jirti. Garuu isiin gaafa nutti dhuftu guyyaarra hin dabartu, baatirra hin dabartu, sa'aa takkarra hin dabartu, daqiiqaa sanirra hin dabartu, duras hin tartu, boodas hin aantu, walakka yeroo isin irratti dhufti. Kanaaf itti qophaa'uun nu barbaachisu, obboleeyyan kiyya ka islaamaa. Guyyaa har'aan tanaa tana maaluun dabarsine? Har'a maal qopheeffadhe? Guyyaa kanarraa maal isin qeeffadhe? Haa hordofnu, haa ilaallu. Ali bin Abi Xaalib maal jedhe? عز الدنيا بالمال وعز الآخرة بصالح الأعمال. Akkana jedhe Ali bin Abi Xaalib. Jabeenni jiruu duniyaa ka argamu qabeenyaani jedhe, garuu immoo jabeenni gartee akiraadha Ka argamuu maali jennaan bisaalihil a'maal jedhe. Jabaa ilma namaa jechuun ka dalagaa gaarii dalagate guyyaa aakiraatiif ol kaawwate jedhan obboleeyyan kiyya qaseeffamaa. Kanaaf itti haa qophoofnu isiniin jedha. Guyyaan dabru kun hundinuu beeki gaa wayiin dabra. Guyyaan dabru kun hundinuu wayiin dabra. Nuti hin beekne malee obboleeyyan kiyya ka islaamaa guyyaan kun hundinuu ni lallaba jedha. Guyyaan kun hundinuu ni dubbata jedha. Akkam jedhee dubbata jennaan yeroo dubbatu ganamatu baaturra guyyuu ganamuu ganamuu yabna aadam ana khalqun jadiid wa alaa amalika shahiid akkana jedhe yaa subhaanallah. Naafsitu hin beekne malee guyyaan kun ni dubbata jedhu. Yaa ilma namaa ani uumaa haaraa ani gartee uumaa haarawa guyyaa boruu dalagaa keetirratti ragaa bahuudhaaf hin ta'a. Fatazawwaduu minni yaa akii narraa sinqeeffadhu. Ani garteetini inni idaa madiitu naxawt ani gaafa dabre har'aan tana yoonif dabre obboleessi kiyya obboleettiiti ganaa sirra hin deebi'u hubadhu jedha. Ani immoo har'umaan tana narraa sinqeeffadhu har'umaan tana narraa sinqeeffadhu ani gaafa dabre hin beeku jedha. Nutu hin beekne malee guyyaan kun ni dubbata. Osoo gartee silaa sagalee isaa dhageenye ilmi namaa gartee taa'ee waan kana hundaayyuu hin dubbatu. Yookaan waan kana hundaayyuu taa'ee hin dalagu jedhan. Garuu ilmi namaa waan guyyaan kun dubbatu nutti hin fakkaatu hin beeknullee. Kanaaf obboleeyyan kiyya islaamaa wanni nurra jiraatu guyyaa kana keessatti dhiiroo maal dalage, dhiiroo maal irraa qabadhe, dhiiroo maal irraa hojjedhe, maal keessatti dalagadhe, har'aan tana irraa dalagadhe guyyaa kana keessatti guyyaa kana keessa khayrii maal dalagadhe jennee of haa gaafannu obboleeyyan kiyya islaamaa. Yeroo dabarsinaan hin taatu jedhan. Zeenal Aabidiin akka jedhe riyaawaa isaa keessatti guyyaa dabarsinaan hin taatu jedhe. Guyyaa wajjin dabarraatu sirriidha jedhe. Maaliif jennaan gaafa daqiiqan takka dhumtu gaafa sa'aatiin takka dhumtu qaama kan kee kana keessa waantu dhumaa jiraa beeki jedhe. Ati immoo sa'aatiin dabarte sa'aatiin dhumte akkana jetta. Garuu daqiiqan sa'aatiin dhumaa jirtu sun qaama keetirra dhumaa jirti jedhan. Sa'aatii jechuun daqiiqa jechuun simaa kanaatu daqiiqaaf sa'aatii ta'ee beeki jedhan. Ati ganamaa har'aan tanaa sa'a 12 yeroo hirriibaa kaatu sanirra yeroo ammaa tana qabritti dhiyaattee beeki jedhe. Maaliif dhumtu jirti? Akkuma daqiiqan dhumaa jirtu kanatti umriin keetillee dhumaa jira. Gaafa sa'aatiin daqiiqan dabru qaama ilma namaa kana keessallee waattu irra taa'a. Waattu dabaraa dhumaa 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 deema jiran obboleeyyan keenya islaamaa. Kanaaf guyyaa keenya kanallee haa tottowwannu dhiiroo akkamiin dabarsina dhiiroo maalitti dhiirraa dhiiroo guyyaan kun maaliin narra tare jecha kiyya gocha kiyya jennee haa toowwannu isiniin jedhu obboleeyyan kiyya islaamaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wasta'iddu itti qophaayaa jedha. Nama dagamaa hin ta'inaa nama gartee ittiniin halkanii guyyaa numa rafu dadhabaa namaa hin ta'inaa jedha. Akkasii ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يسر كل الأمر ولا تعسر علينا يا رب العالمين. أستاذنا اللي غني جنني فكانت ولي بيكو يا بيتني كلام ما قل ودل على المرام جدني. Irra caalaan haasa'ina haasa'e gabaabsuudha jedhanii akkasii inshaallah walii kennuu barbaachisaadha. Akkasii ustaaza kenname warri bira sababni banadha inshaallah yoo marga gabaabseetu biran jiran na fakkaate sanumaaf itti deebi'e warri bira banadha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نور الإسلام كم جبت أنا أستاذي؟ جرى جرى الحمد لله كم جرت فيا كيسن. بقى جرى تاني ربي ساعتي كان سنجات آمين آمين إن شاء الله من لتاب ربي نوها قوي إن شاء الله جزاكم الله خيرا زادكم الله علما وفهما وحرصا galatoomaa ulfaadha inshallah du'aa keessan aamin nasiyaa keessan illee nama fudhatee dhugaatti nu hunda kennaa rabbi haa taasisu maasha allah ayyee amma ani dubbadha jennaan dubbadhe malee sagantaan kiyyaa miti abu ubeeyyi jedha asit lakkoofsa 2 banadhaame lakkoofsa ubeeyyi dhadhae. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Jirtu akkam baga jiraatu baga rabbiin isaa kanaan isin gahe. Waliinuu baga rabbi sa'aatii kanaan nu gahate ayyee itti fufadhaa miti. Teessanii jedhamee isin jedhataa wadara wayyi. Amma teessanii namuu ammoo ol ba'e banadha jennaan banadhe. Ijoollee markaza linkii markaza sheer godhuu hin dagatina. Warri gubballee laayikii hin dagatina yoo laayikii dagattan gadi isin buufna ijoollee. Ayyee jabaadhaa isin amma itti fufaadhaa mina siyaa keessaniif du'aa keessan daawwaa keessan. Yes, alhamdulillahi rabbil alamin.